Mariin sosochii hawaasaa dhimma misoomaaf dinagdee bulchiinsa magaalaa walisoo abbootii qabeenyaa dhalattoota magaalittii fi godinichaa hirmaachise kun waraqaa qorannoo sadarkaa misooma magaalittiin irra jirtuun kan eegalamedha. Waraqichaanis walisoon hundeeffamni ishii yeroo dheeraa ta'us guddinni ammarra jirtuu fi umuriin ishee kan wal hin madaalle ta'utu eerame. Kanaafis rakkoolee yaada tokkoon misooma irratti hojjechuu dadhabuu rakkoo hoggansaa fi uummata hirmaachisuun kan ture ta'utu eerame. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa walisoo aadde Kaabbaa Mabraatuu Kaayyoo Marichaa sadarkaa magaalittiin gama hawaas dinagdeen irra jirtu hubachuun gara fuulduraatti hir'inoota jiran waliin ta'uun akka furamuuf jedhan. Guddinni walisoo kan barbaachisu biqiltuulee fi qabeenya uumamaa handhuura ishii keessatti argamu caalaa yaada, beekumsaa fi sammuu ilmaan ishii fi deeggartoota ishii gurmeessitee hawwii guddinaa fi misooma ariifataa fiduudhaaf barbaaddi. Sagantaa sosochii misooma hawaas dinagdee kana irratti kan argaman ambaasaaddar Girmaa Birruu misoomaa wantoonni gurguddoon kutannoo beekumsaa fi qindeessummaa barbaachisa. Kanaan wal taane rakkoo jiru furuuf ni hojjennaa jedhan. Misooma haasa'amu saniif namni waan misooma haasa'u sun komitmentii dhumaa qabaachu. Uummatan keessaa ba'eef, uummatan keessaa aladheef maaliin godhee kan jedhu sammuu nama hundaa keessatti dhufa. Umriin keenya keessatti wanni nuti kennuun nurra jiraatu amma. Guddina ala taa'uun hawwuu qofaan waan hin milkoofneef hundumtuu bakka jirutti ga'ee keenya ni baana. Hojii qindeessummaas ni hojjenna kan jedhan immoo ajajaa olaanaa humna qilleensaa Itiyoophiyaa Birgaadeel Jeneraal Yilmaa Mardaasaa fi koomishinera koomishinii Jeneraalaa Poolisii Oromiyaa Alamaayyoo Ijjiguuti. Kan silaa nurraa eegamu humnaan isaa ta'u namooti hiriyoota keenya biyya alaa jiran Finfinnee jiran iddoo adda addaa jiran mobilaayizii gochuudhaaf. Qophii duwwaa osoo hin ta'in seenannaa gaafata waan ta'eef har'aa qabee qophii ta'uu kun ibsaa galata. Kan barates qabeenya qabu sammuu hedduu kan qabu rakkoo rakkoo ijaaramanii walitti dhufuu dadhabuu kan jedhu sana sirriitti karaa itti fufiinsa qabuun hojjechuu irratti eenyu guddaa qaba iddoo guddaa qaba. Warra naa olis jiran warra namaddees jiran wajjin kan kana duras akka hanqinaatti jiru sana kan balleessu lama kan sirreessu lama. Abbootiin qabeenyaa fi dhalattoonni maricha irratti hirmaatan biroos guddina magaalaa walisoof gahee isaanii irraa eegamu kan ba'an ta'uu himan. An har'arraa kaasnee gara fuulduraatti tarkaanfachuun barbaachisaadha. Misooma fiduudhaaf qarshii argachuudhaaf immoo inni dura yaada dhiyeessuudha. Yaadatu gara maallaqaatti jijjiirama. Yaadni sun immoo maallaqa ta'ee misooma hojjeta. Kanarraa ta'ee inni dura tokkummaan qindoominaa sun murteessaa kan jedhu sun asirraa ka'uu qaba. Asirratti immoo dhaabbachuu hin qabu. Uummata kana keessatti waa tokko buusanii namni hin darba. Eenyumtuu lafa kana irratti nafu. Mariin boodas koreen olaanaa misooma bulchiinsa magaalaa walisoo miseensota 8 of keessaa qabus hundaa'eera.